Egaa akkuma ani fakkeenya Kiristoosiin fudhadhe isinis immoo fakkeenya koo fudhadhaa. Ergaa Phaawulos isa warra Qorontos isa jalqabaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1. Biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu Goorgisi. Hojii biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu Goorgisi. Hojii biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu Goorgisi. Hojii biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu Goorgisi. Dangaa biyya lafaa hundasaa dagattee waa'ee Kiristoosii jabinaan dubbattee waggaa 7 guutuu abidda soorattee gonfoo qulqullummaa Waaqarraa argatte. Hojii biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu Goorgisi. Nuti si waammannaa kottu gara keenya Gooftaarraa nuuf kadhu jaalalaaf nageenya. Si gaannee adeemne abdii maal qabna ree jaalala nuuf kenni adaraa malee. Hojii biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu Goorgisi. Kan hin danda'amne mankoraa korinii qilleensa laatanii lafee saadaakanii summii kennaaniifis ta'eefii dhugaatii ulfinni Waaqayyoo kunoo mul'ateefi. Hojii biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu Goorgisi. Nuti si waammannaa kottu gara keenya Gooftaarraa nuuf kadhu jaalalaaf nageenya. Si gaannee adeemne abdii maal qabna ree jaalala nuuf kenni adaraa malee. Hojii biyya lafaa hundasaa dagattee ummurii kee guutuu Waaqayyoof kallattee goota tawaahidoo urjii ortodoksii hangafa tolotaa qulqulluu
gaafatu